النور ميديا، نور على نور. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Nuur Miidiyaa. Kun sagantaa barnoota afaan Arabaati. Ashkaalul huruuf, bocoota qubee afaan Arabaa yeroo kalimaa keessa seente irraa haasa'utti jirra. Zaal kophaasitti yeroo barrooftu haala kanaan barroofti. Yeroo jalqaba kalimaatti dhuftu ammoo qubee itti aanutti hin hidhamtu. Yeroo jidduutti dhuftu qubee duraatti ni hidhamti, ka boodaatti hin hidhamtu. Yeroo xumurratti dhuftu qubee duraatitti hidhamuu dandeetti. Fakkeenyi zaalii kalimaa keessatti yoo finne, zaalika yoo jenne, zaan kophaa isiitti barrooftee jirti, jalqabatti waan dhufteefi. Ladhiidh yoo jenne, zaal qubee duraatti hidhamtee jirti, jidduutti waan dhufteefi. Haniidh yoo jenne, zaal qubee duraatti hidhamtee jirti, xumurarratti waan dhufteefi. Raan kophaa isiitti haala kanaan barroofti. Jalqabatti yoo dhuftus kophaa isii barroofti, qubee itti aantutti hin hidhamtu. Jidduutti yoo dhuftu qubee duraatti hidhamuu dandeetti, ta boodaatti garuu hin hidhamtu. Xumura irratti yoo dhuftu qubee duraatti hidhamuu dandeetti. Fakkeenyi raadhaa kalimaa keessatti rajul yoo jenne, raan kophaa isiitti barroofte, jalqabatti waan dhufteefi. Hariir yoo jenne, raan qubee duraatti hidhamtee jirti, jidduutti waan dhufteefi. Khayr yoo jenne, raan qubee duraatti hidhamtee jirti, xumura irratti waan dhufteef. Zaay kophaa isiitti yeroo barrooftu haala kanaan barroofti. Jalqaba kalimaatti yoo dhuftullee kophaa isii barroofti, akkuma raa jechuudha. Jidduutti yoo dhuftu ammoo qubee duraatti ni hidhamti, ta boodaatti hin hidhamtu. Xumura irratti yoo dhuftus qubee duraatti hidhamuu dandeetti. Fakkeenyi zaayii kalimaa keessatti zajara yoo jenne, zaay kophaa isiitti barroofte, jalqabatti waan dhufteefi. Maziij yoo jenne, zaay qubee duraatti hidhamtee jirti, jidduutti waan dhufteefi. Aziiz yoo jenne, zaay qubee duraatti hidhamtee jirti jechuudha, xumura irratti waan dhufteef. Siin kophaa isiitti yeroo barrooftu haala kanaan barroofti. Jalqaba kalimaatti yoo dhuftu qubee itti aantutti hidhamuu dandeetti. Jidduutti yoo dhuftus qubee duraa fi duubatti illee hidhamuu dandeetti. Xumura irratti yoo dhuftu qubee duraatti hidhamuu dandeetti. Fakkeenyi siinii kalimaa keessatti sami'a yoo jenne, siin qubee itti aantutti hidhamteerti, jalqabatti dhufte. Hasada yoo jenne, siin duraa duubatti illee hidhamtee jirti. Shams yoo jenne, siin xumurratti dhuftee qubee duraa hidhamtee jirti. Fakkeenya kanneen irratti hundaa'uudhaan jechoota of biraa fiddanii irratti shaakaluu dandeettanii. Barnoonni keenya har'aa kana fakkaata. Kan itti aanuun hanga walitti deebinutti fi amaanillah. Barnoonni kun yeroo hundaa akka isin bira gahu gochuudhaaf miidiyaa Annuur follow up gochuudhaan, akkuma san YouTube subscribe gochuudhaan yeroo hundaa irraa fayyadamuu akka dandeettan isin yaadachiisa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. لك الحمد ربي يا موتي ol'aanu nu kennite diinii guutuu waa hundaanu, xiqqaa fi guddaadhaan kottaa haa karaanu.